Ara deem deebi ol deebi ol deebi ol deebi sarkan jira ol deebi. ተመለሺ. ኧረ በለው deebi deemi deem deebi hay deem ol deebi ተመለሺ. Ishina ta'ee aaree torbee dabre aaree faadha gartee waan biraa keessa jira. Yeroo ayyuun badde numaa rakkataa jechuudha. Yeroo isin gartee isin dhuftellee gartee numaa rakkataa. Ammaan tana kana booda akkuma ta'e jechuudha, ayyuudha wajjin hanga tokkollee ta'u Sayidoon gartee wajjin jiraatee kara biyya Yaman gartee akka deemuun inni guddaan kaayyoon kiyya kanaa jechuudha. Kanaafin ayyuun gartee akkasiin baatee mallee hin banne eegumsarra jiraachuu. Sayidoon gartee baay'ee takka gartee rakkatee jira. Rakkatee rakkatee gartee nuu gartee hundi keenya gartee ayyuu barbaacha ani gartee akka nam tokkotti bakka ani deeman hin qabu. Nama ani hin gaafatin hin qabu jechuudha. Baay'ee takka gartee ayyuu barbaada rakkadha jechuudha. Sayidoon immoo inni dhoofate malee gartee ana daran amma hundaaf mul'atee jirti. Amma gaa Sayidoon aaratti bahamoo galgala arraan tana gaa wajjin bulanii illee gartee wajjin bulanii mana keessa gartee wal ariyaa bulan. Dhugatti ani ayyuun gartee dubrummaa feetu qabaatti, feetu gartee dubrummaa qabaachuu dhiisti, obboleessoo wal jaalatanii wal fuutaniiti waan takka illee dubbatanii hin jeen akka saahibaatti jechuudha. Kana hunda dursa hin yoo gartee akka tasaa gartee maarabii dhiiga qabdu gartee yoo gakkanne an fuudhatiin gartee maatii bira geessa. Maatii sabii bira geessa jechuudha. Oo jenna jechuudha. Yoo hin qabaannes immoo rakkoo hin qabu hin jenna. Saniifuu tasgabbaa'eetii waan jiru galmaan gahee hin jeen jechuudha. Akkasii inni biraa immoo ayyuun gartee kan bannee fi gartee as taa'aa jira jechuudha. Walumaa galatti. Amma gaana ayyuun eegu jira beektaa. Mucayyoon tuni maaliif namaatu gorsu jira. Namni gorsee gorsee gartee mucayyoo waan biraa keessa galchee nu jalaa baasaa jira beektaa. Ammas isiin deebisee jirti mire yoo mallee kabasan ta'e numaatu rakkataa jechuudha. Ani kanaafin gartee as taa'u jira jechuudha. Hundaafuu hai. Ayyuu ara deem deebi ol deebi ol deebi ol deebi sarkan jira ol deebi ተመለሺ. ኧረ በለው deebi deemi deem deebi hay deem ol deebi ተመለሺ. Eessa deemta? Ani baate ani baate hojiin kiyya bakka ayyuma eegu ta'e jechuudha. Ani hanga gartee Sayidoon asii nurraa deemutti nageen hin jiru. Dhugumatti uummata keenya isin hundi keessan ragaa ragaa ta'a. Amma miyyoon tuni kophaa siidhaa Sayidoon dhimma biraatii fi obboleessi gartee Sayidoodhaa nama wajjin wal lolee walitti bu'ee mana hidhaa gartee jiraachuu. Jila gartee nuti kanatti ayyuu barbaade gartee rakkataa jiru kana nama gartee dhiigarraa baasee qabalee jiraachuudha mana hidhaa jira. Sayidoon gartee isa waastinaa ta'uudhaaf deemee jira jechuudha. Isa baasuudhaaf deemee jira waastinaa ta'eefi. Amma isaa bakka inni hin jirretti jechuudha. An amma isin taa'ee isii eegu jira. Isin ammoo dhokottee gabbaatee maaliif akka deemtu nuuf hin galle. Mana keessa wanni hundi ni jira. Saasbeezaa wanni si barbaachisaa guutuu mana keessa jira. Wanni hundi mana keessa jira jechuudha. Isin ammaan tana eessa deemti mee? Haya. Intaloon salaam salaamtee yookaan umartee whatsoever ayyuu gartee malatti baasanii gartee sobanii waan baay'ee gartee jaaniini shira baay'ee xaxaa jiran jechuudha. Maybe gartee Sumayyaan ergite ta'a yookaan immoo waan biraa ta'a, namatti lazanii baduun gaarii miti hin beekne. Ani Saayidillee gartee wayin anjee jira. Rakkinaan gartee natti jiru waan gartaa ni beekta. Namni gartee hundinuu naa hubachuu, namni hundi gartee naaf hubachuu hin danda'u. Jeetuma gartee adda baasee natti himne cufee jechuudha. Ani achirraa maal hubadhe qe'ee quba qabaadhu waan jiru naaf gala jechuudha. Miyyoo tana ammallee gartee jalaa baasuu, nama gartee jalaa baasuudhaaf shira xaxuu jira. Saniif ani torbee kana asiin deemu. Torbee kana ana adaamumaan jiraadha. Maaliif hanga gartee waan takka gartee karaa tokkotti baasnu asiin deemu. Hundaafuu namni gartee ayyuu fi Saayidoo gartee adda baasuudhaaf shira xaxan dhaabbadha, nurraa dhaabbadha. Dhaabbadha. Bultii namaa keessa hin seenina. Namni gartee wal jaalatee wajjin jiraannan isin hin galchu. Dhaabbadha, nurraa nu rabbashina. Sumayyaan haadha manaa Saayidoodhaati. Kabajamtuudha. Isiin okay waan fete laattu. Garuu namni gartee isitti waa himtan, namni gartee isiirratti waa himtan, isii fakkaatanii gartee bultii namaa diiguudhaaf yaadan dhaabbadha nurraa. Nuti akka saahibaatti jechuudha. Saayidoo gartee waan danda'u ani akka saahibaatti, akka obboleessaatti waan hin danda'u hundaa gartee Saayidoo gargaaruudhaaf qophiidha. Garuu bultii namaa hin seenina. Jireenya namaa diiguudhaaf hin dhaabbata. Namoonni as biraa subscribe godhin, subscribe godhatee maayitaadha hanga dhumatti hin dhagin tura. Gammachuunis wal gubbaa wal gubbaa. Ayyuun baddee mire alhamdulillah mul'atee jirti jechuudha. Ifumaan dhuftee jaan kun. Saayidoon osoo ayyuudhaan gartee waliin argini osheen Saayidoodhaan bilbilee fi ayyuun dhuftee jirti jee Saayidoo bilbilee jechuudha. Saayidoon akkasuma natti bilbile. Dursee na bilbile. Aboo ayyuun dhuftee jaanii akkamiin hin jee. Aboo gaama deemi ilaali hin jeen kaanis. Na dhukkubaan hin jee beektaa. Maaltu dhukkuba qaamni kun guutuun jiru hin qabu dhugaadha. Inni dhukkuba Saayidoo xiqqoo ni jira mire sammuu keessaa fi qaama keessaanis akkamatti gartee ni jira mi xalas xalasii wayii gartee itti jira jechuudha. Hayyee gas dhukkubsitee miti ilaali hin jeen bannaati mee rabbi dhugaa godhu deemi hin jeen. Dhugaan seenu fiigee dhagaaba. Dhuftee jirti jechuun mul'atti jirti. Akkasitti qoricha wayii ni korbee taasise illee. Qoricha kanneen hunda jechuudha qoricha addaati. Kunis qoricha jechuudha. Kana hunda seedoodhaatiin bitee qoricha qaama dhiiraatiif gartee dawaadha jechuudha. Sheeka tokko jira. Naannoo keenya kana sheeka tokko jira. Isa bira deemee aboo akkana akkana jetti himnaan kanaa fi kana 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 fuudhiitii geessiif naan jechuudha. Maaliif na jira miti waanuma gartee namni kan yeroo hunda kan fayyadamu jechuudha waan gartee bilas maraatu miti garuu waanuma gartee akka zanjabilaatii fi waanuma kana kana osuma numa laala beekta mee sheekas qabi hin jennee laala hayi. Anu gartee booda inshallah ni barbaachisu fedhuun oolu. Waanuma zanjabilaatii fi qullubbii maaloo maaloo kana waliin waliin naqee nakkanne woo isinis itti fayyadamu arguun qabuti wayi. Akkasiin kana fuudhee keessaa jechuudha. Ayyuu gartee hanga isiin akkanatti hafur rukutte kana inni isaa biyya itti raru biyya itti raru. Akkas garuu maaliif baddaa jee akka gartee hin tumne akka gartee ammas waan biraa keessa hin buune anas bira deemeetiin gartee gorsine lafa qabne fudhatee haamratiin galu maaliif ni jira mire ayyuun gartee ifiin hin baane ayyuun ifiin hin baane ifiin hin banne jechuun guyyaa cidhaatiin amma isiin ebi gartee waan biraallee haasoo hundeessi ifiin amma sadan gartee kana jetti ifiin deebitee jedha ifimaa dhuftee manatti akkamitti na dhufti Oosheefillee bilbilan jira ifumaan dhuftee aboo prank dha moo akkamii wanni kun dhusuuf demoo akkamii barnoo ifaa dhuftee kun mana mana jirtii nan jedhe Osheen hayi almuhim haa taatu ayyi khayrumaa fi anis deeme amma ammaanis kanaan ammaanis arifadheen jira jechuudha amma daamaan deemu deema amma karaa daamatti fiigudha deema saniifuu ani garuu waan narraa liqifamne jechuudha ifu baddee deebi'u jechuun Way bikkii hin ta'uu maal maal hin jedhamne bar bikki ni ta'a silans akka feetee waraabuu hin dandeessa sanii miti bar rakkoon osoo hin dhukkubsatin dhukkubsatan isa qofa osoo hin ta'in warri waliin adabamu hundaa dhukkubsatee ciciisu jira jechuu haala kanaan sa'a kana keessatti namni hundi dhukkubsatee naan jee sani bar amma rakkoo ka ta'e malee bikka itti gabbaan miti. If dura sitti himee bara akka dhukkubuu deemu. Hin fayyine Maayikishaa bar kana hin fudhannu fayyine. maayikishaa kana fudhannu soddaan rifaatuutu mudhii kutee dhukkubsate namni gaafa dura bakka kana ga'u silanuma dhukkubsata. Dhukkubsachuu sana immoo gara fayyatti deebi'ee gara Qoy saahibni isaa tokko dhufee jira. Saahiba isaa yaadarraa fudhanna. Dhugumaa dubbadhu. Salaamu alaikum. Wa'alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Akkam fayyaa keessanii? Fayyaan qabnu maal fayyaa qabna? Fayyaa nama Maal hiriira maal baha. maaltu waa ta'e? Hiriira jirraa bar nuti itti akkami Nu isin kaddaran fayyaa dhabnee haga ammaa lafaa nu kutee bakka ciifnutti nam tokko bicha nu keessaa fayyaa qaba shaayii nu guuraara bakka ciifnu. Qoyi maal yaaddaniiti? Uff, Abdii nagaa qabdaati? Hiriira ammallee mataa kee gubbaratti hiriira baha. Tuun bari noltu bara haaraa warratti jennee bara murteessine Poolisii. bara haaraa warratti iftaan. Poolisii. Aboo poolisii mudhii baradhu gaafii kan jennu gaafadhaa nu Poolis. deebisuu qabani. Aboo poolisiin kunis barna aarsa. Aboo poolisii. Gaasa gurgurachuu kotee Kush waan